بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. Akkuma jirtanitti uummata keenya isinitti haa geessu. Alhamdulillaahi, Rabbiin kunoo haala kana nu mijjeessee nagaya nagayen agarree, ammallee tasgabbii fi haalli agarree mijjaa ta'uudhaani Rabbiin wali nu deebisee jechuudha. Duuba alhamdulillaahi, alhamdulillaahi, summa alhamdulillah. Uummata keenya, insha Allah irraan tana yoo Rabbi fedhee hin agarree kunoo mata duree uluwul hadafi kaja'u, kaayoo ol aanaa kaja'u saniinin dhufee, insha Allah. Kaayoo ol aanaa kun agarree gorsa gaa gorsa hin agarree waan ol aantu himuu deemna. Hin agarree namni gaa hangumaa hin agarree yaadni isaa guddatu, yaada ol aanaa qabu, hangasuma tokko kaayoo ol aantu dhadhaquu danda'a jechuudha. Insha Allah mata dureen isaa uluwul hadafii ja'a, kaayoo ol aanaa ja'a. Kaayoo ol aanaa, falaa yuhassalu uluwul hadafii, kaayoon ol aanaan hin argamuu yaa illaa bi'uluwil himmaa, yaada guddaa yoo qabaatan malee. Yaada guddaa hin agarree waan miizaana qabu, kiiloon isaa guddaa, yaada kiiloon isaa guddaa, miizaana guddaa qabu yoo deemte qofa kaayoo guddaarra dheeyxaayaa. Faman kaanat himmatuhu al-aaliya, namni yaadni isaa ol aanaa, yaada gararree qabu, yaada hin agarree qarqaraa san qarqarraa irraa ol aanu, yaada akkanaatiin deemu, kaanat ahdaafuhu saamiya, kaayoonsaa kaayoo gararreetiya, kaayoonsaa ol aantuudha taatii nama san. Maaliif jennaanu, alaa qadri ahli al-azmi ta'ati al-azaa'im, hanguma murannoo abbaadhaa, hanguma humna dhiheeyse namni tokko, hanguma laffaatii dhiheeyse takka waa harkataa jechuudha. Itti deeme waan takka ee dhagarree itti deeme, wal duraa duubaan humna dhiheeyse, hangasuma tokko waan takka gahaa jechuudha. Akkasitti faman kaanat himmatuhu al-aaliya, namni yaadni isaa yaada qarqaraa, yaada irraa gararree ol aanaa tahee, kaanat ahdaafuhu, kaayoonsaa saamiyaa, ol aantuudha, wa aaliyaa, gararreedha kaayoonsaa. Waman kaanat himmatuhu ardiyyaa, namni yaadni isaa lafa tuqee jiru, dachii tana tuqee jira yaadni isaa, yaadni isaa darreedha, gad aanaadha, kaanat ahdaafuhu danii'a, kaayoon isaa darreedha, kaayoon isaa gad aantuudha yaa kaayoon isaa gad aantuudha. Namni hin agarree kaayoon isaa biyyeedha, kaayoon isaa dachiidha, achumatti maagneesa maagneesuma dachii kanaa si harkisa jechuudha. Achuma qabamtee teessaa jechuudha. Hin jijjiirtu, hiis hin jijjiiramtu. Akkas tahaa jaan namni. Duuba hin agarree qilleensa ida'amnee, addunyatti ida'amnee, daandii cufa seennee, karaa namni dhaabbate cufa dhaabbannee, hin agarree aalama kana sharraknee, xurree cufarra dhaabbannee, xurree kheyriidhaa aalama cufa keessatti hirmaachuudhaaf, bakka dhiirti dhaabbatte cufa dhaabbachuudhaaf, bakka dhiirti dhaabbatte bira kutuudhaaf, duniyaa wali qabannee, aakhiraadhaan duniyaa tana aakhiraan dalaguudhaaf, kaayoo guddoo addunyaa irratti nu barbaachisu, aakhiratti nu barbaachisu san irra gahuudhaan hin agarree hojiilee barbaada jechuudha. Tattaaffiidha fadhaa, humna fadhaa, qaraatii fadhaa, dandeettii fadhaa, akkasitti Ifachuu dhabuu, dadhabuu dhabuu kana hedduu waan hedduu takka namarraa fadhaa jechuudha. Kaayoo guddoo irra gahuun. Mee maaltu kaayoo guddoo irra nama geessa? Kaayoo ol aanaa irra maaltu nama geessa? Wanni akka fulla'an nama godhu. Ee fullaatee gamaan akka baatu. Wanni nama godhu maali? Wa awaamilu hujiileen tuwaafiru himmata al'aaliyaa hujiileen hin agarree yaada guddatuu yaada ol aanaa qabaachuudhaan nama geessitu hujiileen tuni iddatun diina tokko yaa hedduudha hujiileen tun. Hujiin hin agarree yaada guddaa namatti uumtu. Ani itti gaafatama guddaan narra jiraa. Ergaa guddaan qabaa. Ashaaraan dachii tanarra kaayaa. Wahiin abuuraa. Wahiin dalagee faanta kaayyadhee deema. Nama jechisiistu. Kana nama keessatti uumtu. Waasi keessatti awwaaltu. Akka si dhagahamu si gootu hujiileen hedduudhaaya. Wa awaamilu hujiileen tuwaafiru namaa mijjeessitu. Himmata al'aaliyaa yaada guddaa yaada gaalii qaalii ta'e yaada ol aanaa ta'e hujiin nama keessatti uumtu. Iddatun hujiin san hedduudhaaya. Hedduudha hujiin san. Minahaa hujiilee sanirraa takka ta duraa tarbiyatul waalideyni lidhalika al-ibni ala culuwwati al-himma wa samwiha. Abbootiin ijoollee leenjisuudhaaya ilmaan isaanii guddisuu maal irratti yaada guddaa fi kaayoo ol aanaa irra guddisuu. Ati bar yaa ilma kiyya wanni uumamteef akkanaaf uumamtee bar. Bar kaayoon ta'e bakka akkanaa achiinin si ga'uu fadhaa bar yaa ilma kiyya bar. Bar ani bar bakka akkanaattiin siin deemaa bar. Bar fuuldurri kee bar akkana akkanaa taatuun fadhaa jedhanii waan san irratti leenjisuu. Waan booda mucaan gahuu fadhu san xiqqeenyaan irra leenjisuu. Kaayoo guddoo barbaaddu san xiqqeenyaan irra guddisuu. Kaduraa maali? Kaduraa haadha abbaadha. Tarbiyatul waalideyn haa abbootiin ilmaan leenjisuudha. Guddisuudha. Lidhaalika al-ibni ilmoo san ala al-uluwwi himmaa yaada guddaa irratti wasamwihaa yaada ol aanaa irratti guddisuudha yaa. Mucaan kuni sammuu tana keessatti waa habaqaalu. Ati bakka akkanaa deemtaa waan akkanaa daleeydaa ja'anii xiqqeenyaan waan san irra guddisuudha jechuudha. Fakkeenyaaf in agarree imaam eenyu maqaan isaa Ibraahim ibnu Adham ja'aniiti sheeka tokko jira sheeka bulbula aabidee rabbii tokko sheeka rabbii bule tokko jira Ibraahim ibnu Adham ja'aniin sadarkaa guddaa irra gahe akki jee qaala lii abii abbaan kiyya naan jee je'anaa ijoollee yaa ibni yaa ilma kiyya itlub ilhadiisa deemi hadiisa barbaadii naan jechuu ture yaa bakka halaqaan jirtu bakka doorii ilmii jirtu dhaqii baradhuu yaa hadiis tokko qarshii takkaan sii kannaa naan jechuu ture yaa hadiis tokko yoo fiddee alma kiyya qarshii takka qabdaa yaa fakullamaa sami'tu hadiisan taruma ati hadiisa tokko dhageesse wa hafiztahu hadiisa dhageesse san hogguu haffasdee falaka dirhamun qarshii takka qabda naan jaaya akkasittiin faxalabtul hadiisa hadiisa barbaade ala haadhaa ulaagaa tanarratti ulaagaa abbaan kiyya naa kaaye hadiisni tokko qarshiidha haffasdee yoo dhuftee irraa baate qarshii takka argattadhaan jechuu tureeya. Akkasittiin ani ma'anaa hadiisaan beeku ma'anaa qarshiidhaan hin beekaa jee qarshiin karameellaa namaa bitti buskuta namaa bitti hiikkaa isiin hin beeka jeen garuu hiikkaa hadiisa kanaa Annaaf hin galuu jee hiikkaan hadiisa kana. Garuu hadiisa kana wanni niin baradhee haffazee dhufuuf abbaa kiyyarraa qarshii buusuudha yaa. Hadiisa 10 yoon fidee qarshii 10n harkadhaa yaa. Dirhama 10. Haala kanaanin an hadiisa shammaduu ture jee. Hadiisa akkaan shammadu na godhuu ture abbaan kiyya. Laal amma mucaa kana karaa inni hin beeyneen karaa inni hin beeyneeni akka hin agarree kheyrii argatu. Kheyrii wali qabatu godhee jechuudha. Sheekha guddaa kana oomishee addunyaa tanaa kannee jechuudha. Sheekha ilaarraa taarikni dubbatu. Kitaabni bantu cufa dubbisu. Kara inni hin beekne booda hadiisa san gizee guddate leecelloo isaa ni barata jechuudha. Kara kanaan na guddisee jee abbaan kiyya. Ibnu Jariir Xabarii Ibnu Jariir Abu Ja'far kajaaniin Muhammad Ibnu Jariir Xabarii saahibu himmatul aaliyaa laa yada'u lil ilmi makaanan khaaliyaa jedhaniin. Ibnu Jariir kayin agarree yaanni yaada guddatu jaan. Ibnu Jariir kayaanni isaa guddaadha. Laa yada'u lil ilmi makaanan khaaliyaa jaan. Ilmiidhaaf bootaa banaa lakkisu jaan. Bolola qaba bolola ilmiidhaa. Arraabee fixa waan ilmii ta'an itti bololee fixa. Ibnu Jariir jaaniin. Ibnu Jariir kana sadarkaa bakka sanii maaltu siin gahee jaaniin. Sadarkaa amma jirtu kana yaa sheekh mee sadarkaa kana akkamitti dhufte jennaanu abbaa kiyyaatu manaamaan na arkee je. Anaa dhakaa zambiila guurratee zambiila dhakaa guutuu guurratee Nabi Muhammad na duuba jira. Nabi Muhammad boodaan dura dhaabbadhee nabiyyii keenya fuuldura dhaabbadhee dhagaa kana shiidu. Akkatti dhagaa kana shiida je. Dhagaan shiida jeen. Na duubaan nabii jira je. Nabiyyii rabbii dura dhaabbadheetiin dhagaa kana shiida je. Dhagaa kana shiida je. Akkasitti abbaan kiyyaa manaama kana alaa mucbirin warra warra hiiku warra manaama hiiku sheekootii bira geesseeya. Mucaa kiyya kana manaamaaniin akkasitti hin agarree manaamaaniin isaa nabiyyii dura dhaabbatee dhakaa zambiila guuttatee dhakaa kana fuudhee akka shiitu kanaan arke jennaan mucaan kee kun yazubbu an rasuulillaahi wa an shari'ati islaam ganaa shari'aa islaamaatirraa balaa deebisuu jiraataaya. Ee hin agarre nabiyyii irraayii afaan namaa kaa. Meeqaan nabitti afaan dheereessa. Meeqaan nabitti afaan adaba dhaba hedduu jiraami. Akkasi sunnaa rasuulaa irraa ittisaa mucaan kee kun gizee guddate. Warra hadiisa eeguu tahayaa. Humaata islaam. Hurraasul aqiidaa. Warra aqiidaa tiisu. Warra diin tiisu. Warra diin irraa ittisummaas. Afaan namaa hamaa, arraata badaa, diin kun hin agarree akka buraanaan itti hin baane. Diin kana keessaa hadaan akka hin biqille warra hadaa fi buraanaa amantii irraa guru. Eeruu islaamaa tana eegu kana tahanaan ja'aniyaa. Wallaahi jee fahafistu qur'aana. Hee naa tahee jee leenjiin abbaa kiyyaa qaraatiin abbaan kiyya naa kanne san kanarra manaama arke san irratti. Ifii afaan sheekkootiin fassarteef san fudhatee karaa diin karaa amantii na naqe jee hafiztu alqur'aana jee qur'aana khatamtu alqur'aana wa ana ibnu sab'i siniin ana ama torbaatiin qur'aana fixe jee wa sallaytu binnaasi wa ana ibnu samaanin ana ama saddeetiitiin imaama ta'e namaan salaate jee wa hafiztu alqur'aana kullahu qur'aana guututti niin haffazee jee wa ana ibnu tis'a anaa ibna ama sagaliitiin qur'aana soddomman fixee jee darajaa darajaa ibnu jariir geemo ibnu jariir xabariin ayyayya bar ibnu abbaas boodaan bar isa kafassaru qur'aana bar ibnu abbaas habru ummata muhammad boodaan sayyidul mufassiriin jedhaniin sayyidul mufassiriin imaamul muhaddisiin sheekul mu'arrikiin jedhaniin sadarkaa inni ga'e way sadarkaa way asii asii abboleessoo bar ibnu jariir gaa kitaaba bani ilaali yoo feete kitaaba darasaan tun cufti ta ibnu jariir hin beekne hin jiru silaa namu ibnu jariir ta'e ni fadha maqaan isaatu ibnu jariir ta'e eenyu jibba sila sayyidul mu'arrikiin wa sheekul muhaddisiin wa imaamul mufassiriin ta'e bar qaala ibnu jariir sin jaa quraanni abdullahi ibn abbaas booda tafsiirri maal jaa beektaa ibnu jariir jaa. Sadarkaa san ga'e Jaami'ul Bayaan fi Ta'wiilil Qur'aan kitaaba jedhamu kitaaba tafsiiraa isaan lafa kaayee jedhan duuba. Akkasitti haati abbaan leenjise abbaan leenjise kaayoo guddaa abbaa yoo haadhaatu irra nama leenjisa irratti sadarkaa san akka ijoolleen irra guddatan kan nama godhu. Eenyu sakilatka sakilatu umu jette jedhan hindii hindii Mu'aawiyaa dhalakkee jette jedhan mucaa haatee si haa dhabdu in lam yasud qawmahu jette jedhan yoo ati ummata kee kana mootii taatee bulchuu baatte haatee si haa dhabdu jette jedhan hindii hindii akkas jettee mucaa kana laal eenyu Mu'aawiyaa nama hin beekne jira Mu'aawiyaan bar wanni ta'e bar haliimul arab ta'e bar araba irraa ka obsa qabu isaa bar araba keessaa namni akka isaa obsa qabu jira ka eenyu ka dhagarree bada ilmaa haati isaa tiruu wanni nyaatte gidee jedhaniin san way akkasitti deebisee dubbii san akkas jeen deebifne bar haliimul arab jedhaniin yaawoo yaa ilmaa adaadaansaa rasuula yaa ilmaa adaadaansaa yaa ilmaa hin agarree yaa ilmaa safiya dhalte ka abbaansaa Zubeyri xiwaari rasuulillaahi ka hin agarree adaadaansaa ka hin agarree haatisaa adaadaa rasuula kannaa cufaan sumaan na caala eeruu tiyya tamaarree jirtu sanillee fudhadhuti waraana kiyyallee ida'adhu ji'ee akkasit deebisu san mootii akkasi afaan bareedu san kagaraa bal'atu san haadhaatu hindi hindi beeytaami hindiitu akkasin leenjisee jaan hindi laala eenyu maqaan siidhaa eenyu haati haati Anas Anas akki jette nabiin hogguu Madiinaa gale Madiinaa hogguu galee namni kun hin agarre guyyuu bahee doohaa bakka tulluu mukarra bahee nabii dhufiinsa isaa simachuudhaaf hin dhufne jedhanii galan je arraas ni gadaman jette namuu dalagaa dhiisee arraas hin dhufne kara jira dhihaatee uma jedhan jette warri akkasi bahee akkasitti nabii hin agarre miillatee adda adda mataarra kaayyatee nabii laa eegu san mucaa kiyya xiqqaa Anas kana fa'a jette duba ijoollee xixiqqoo hojii bahee innis hogguu nabiin dhufee Madiinaa galee jette namayyuu nabii dhaqee ziyaaree jette namuu waa fidee keessummaa amma galte tan jedhanii akkasin namuu waa fidee ziyaaree jette ani jettee boodarra hafeetiin miila boodarra aansee dhaqee jette anasuma kiyya tokkichaa kanaan qalqee jedhee seete yaa nabiyyi rabbi wani inni sirraa tureef wani inni akkana boodatti hafee dhufeef hin agarree wani inni akkana boodatti dhufee hafeef waan inni sii fiduu hin qabu waan inni sii kennuus hin qabu ani garuu immoo yaa nabiyyi rabbi mucaa tokkichaa Anas kanaan qaba huna mucaa tokkichaa kana sii kennee jetteen Anas kenniteef mee haati ilmoo tokkicha qabdu lamaan kennitu bar dukkaana ergatti soogidda bitaa fi qoraan faa bitaa fi tokkicha siin kennitu bar haati haati dhalaan ilmoo tokko obboleessa naa kenni jetti malee nama siitiin dhayxee mucaa tokko kan ergatu naa kenni jetti malee tokkicha qabdu namaan kennitu bar dhalaan hin kennitu abadan garuu immoo beeki mucaan kun okkolaa miti bolooqaa miti ijji isaatis doofaa mitis na cinqee na dararee jetteeti ma kennite akka Anas faxinaan jiru nabii amata 10 kaddame amata 10 kaddame namni akkasa osoo takkituma akkana ijarraa akkanuma silaalee si beeka mucaan kun nama akkana cimaa kana tokkicha qabdu san kan ta'eef amma ati tokkicha qabdu naa kan ta'e yaa rabbi jee mucaa kan yaa rabbi achuma du'aa godheef yaa rabbi mucaa kana horii barakaa qabu itti cabsi horii guddaa kanniif umrii isaa dheereessi je'ee du'aa'ii 3 godheef achuma haadha biratti achumatti irraa fuuteef du'aa'ii 3 irraa fuuteef wakaana kamaa qaala Allah yaa rabbi hortee isaa heddummeessi nabiin umrii isaa dheereessi qabeenya bashak godhi itti kanni jeen osoo isiin achi agartu akkasi fayyitee kuttee jechuudha fayyitee fayyitee kuttee jechuudha. Akkasin mucaan san sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu amata 10 nabii khaddame. Wakaana du'aayin nabiyyiidhaa san taatee fi nabiyyii booda amata meeqa jiraate? Sahaabota irraa ka umriin dheeraa isa jaan, ka umrii dheertuu qabu isa jaan, sahaabota irraa ka umrii dheertuu qabu isaa jaan. Anas umriin isaa ama 100 dabre jaan. Ijoollee isaatii wajjin, ijoollee ilmaan ilmaan isaatii wajjin ilmaan 100 ol dhale jaan. Horiin isaa horii akkasii basha godhee rabbii kanneef jaan. Du'aa'iin sadeenuu qeebalamteef jechuudha. Haadhaa bar ta bakka namaa filtu. Haadhaatu daa'ima kana bakka kaayuu beeka. Bakka ol aantu bar daa'imni qalbiin daa'imaa bar waraqaa adiidhaa bar. Gootaraa waan feete nan naqadhu sin ja'ayyo. Waan feete nan nayxeen. An qamadii nan nayxus numaan qeebalaa. Ani waan feete nan naqadhu sin ja'a mucaan gaafa ijoollee kana. Atiitu dahabatti nayxus sumaa dahabaan itti naqa. Ziqeetti nayxus sumaa xiqqeenyaan ziqee itti naqa. Biyyee itti nayxus mucaa. Biyyee itti nayxee ganda maarroo maarroo geessitus. Atuma beeki. Tanaaf haadha abbaatuutu kaayoo guddaa akka seenu, karaa guddaa akka seenu, karaa ol aanaa mucaan kun akka irra gooka godhu darajaa duraatti haadha abbaadhaa jaan. Ibnu Siinaa faa jaanii jira. Ibnu Siinaa, Ibnu Siinaa ni beekta. Namni dura huccuu ibiddiin huccuu ibiddii hin gubne tolche isa. Huccuu har'a isaati adagaan dhufee akkasitti ibiddatti dhaamsu kan gaafa mootummaa Abbaasotaa, gaafa islaamni addunyaa tana bulchu san, mootummaan ka islaamaa ture san, Ibnu Siinaan kun ilma isaa nama isa barsiisuu mana fideef jaan. Sheeka islaamaa fideef jaan. Warra waa walin nannaqee waa walitti ide'ee waa dalagu kanas mucaan jaan. Ibnu Siinaan kun nama dura hin agarree bishaanirra ibidda oofe, ibiddi bishaan gama akka bahu ka godhe, huccuu ibiddi hin gubne ka dura galche isa. Waa'ee aalama saayinsii kana keessatti qooda guddaa qaba Ibnu Siinaa jedhanii. Keemistirii waan jedhan kana waa waliin nannaqanii waan biroo uumuu kana isaa dura dalage jechuudha addunyaa tanarratti. Abbaa fuudhee sheeka mana fideef. Deebi'ee ilmi beeka mucaan kun, sunana qara'ee jira Ibnu Siinaan kun. Sunana fixee jira. Sunanaas akkuma beeku ta ammayyaa tanaas beekaa jechuudha. Hifzii qaba, hifzii quraanaa qaba. Abbaa duubaan jira. Abbaatuutu sheeka mana fideef. Sadarkaa sadiin gahe. Rabi'atu Ra'yii jedhanii jira. Rabi'atu Ra'yiin kuni Farruuq jedhaniin, abbaa isaa amma 30 raaree qabsoo kutee Farruuq kun. Farruuq kun hogguu raaree qabsoo kutee amma 30 booda gale Farruuq kun. Gizee galu. Kunoo mee je'een 30,000 si bira kaayee deeme san jennaan, 30,000 boodaan si himaa bakkaan kaayee san jetteen haati. Haati jetteen jechuudha. Akkasitti abbaan masgiida salaata subii hogguu dhaqee salaatu kunoo sheeticha tokko laal ka hogguu ilmi himu ilmi isaa namaa jalaa darbata simaa baluu jedhanii. Kataa'ee qaroo eenyu faadha ni beektaa? Abuu Haniifaa faadha darasootiin taa'anii qaran. Darasaan taa'ee qara'u Abuu Haniifaa faadha. Abuu Haniifaa ni beektanii? Abuu Haniifaa jechuun nama ilmii tana ija baqeessee dachii tanatti as baase isa. Ilmii tana mazahabni duraa aalama kanarratti beekamaa mazahaba isaati. Waan mazahaba jedhan ka isaa ka durse takkaan jiru duuba. Ilmii tana addunyaa kanatti ka as baase isa. Rabi'aa sanirraa qara akkam sheekotiin gurguddoon tun. Akka nama laalee farruu kun ajaa'ibee halaqaa dowrii ilmii tana ajaa'ibee ka sheetichi dhageessisuu hin dandeenye kan namni jalaa dabarsu kan. Kana galee namichi tokko achi jiru gaafate, eenyu sheetichi akka jabaa ulamaan gurguddoon irraa qaraatu jennaan, ati ka sheekan beekne isaa dhufee atuu warra biyya kanaati miti, sheeka nama hin beekne jira ji'een. Namtichummaa kunuu isuma eenyu ka sheekni ji'ee kana gaafatu ajaa'iba jechuudha. Keessummaa ta'uu galeef hogguma galee ji'een jetteen haati, yaa Rabi'a jetteen, yaa Farruuq, 30,000 feetamoo Mucaan kee bakka amma jire kana gee kana irra feeta jennaan bookum soddommeen carbii haa dheeytu. Bakka darajaa mucaan kiyya ga'een geeffadha jennaan kum soddommeen mucaa kana mana nama isa xannaasisu, nama isa qabachiisu, qayyabachiisu, nama isa qorachiisu. Kaan mana fideetiin kaan bakka madarasaan maallaqa itti baasee darajaa tanaan ga'e jetteen kaa. Amma soddommeen ati hin jirte tanaan dalage jennaan ah ah bakkuma if kaayu dhabee jechuudha. Haadha laal haadhaa bar haadha haati arraa wanni namaa bittii bar ta geema sii bitti ta ammaa tun geema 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 bar mucaan kiyya bar bar mucaan kiyya ijoollee teenya bar nuti waa takka irraa hin qusannu bar maali kamaarreetis biteef hin jira kamaarreetis biteef hin jira mucaan kee geema ta'e nafin obboleettii tiyya namni irra hedduu diraasaan godhamee xinxalli godhamee wayin siim xinxalli godhameeti addunyaa tana irratti namni guyyuu taa'eetuma waa kana ijoolleen jechaatuma ooltu tun jaan madaamuma san taate jaan madaama wahuma harkaa qabdu san wanni san namaa sossoosaa wayii fi sosso'a madaama taa jaa wanni san ijoolleen hawaasa barachuu qabdi ijoolleen sheeka barachuu qabdi aalima barachuu qabdi jaarsa gandaa guddaa barachuu qaba haadha gandaa barachuu qaba afooshaa ganda kanaatiin eenyu deema xiqqaan ganda kanaa eenyu guddaan ganda kanaa eenyu je'ee ijoollee wajjin sheekkoo taphachuu qaba mucaan kee sheekko sheekkoo taphachuu qaba haa mucaan kee nagare aadaa gandaa barachuu qaba aadaa biyyaa hawaasummaa barachuu qaba mucaan kun boru hawaasa kana hoggana mucaan kun boru hawaasa kanaan deema boru hawaasa kana liqawanbar irratti irra xiqqaa liqawanbaruma irraa eegalti hawaasa kana yoo hin beekne mucaan madaamaa ta'e wooma kana madaama hin beeku haala kana gidee gabbee gariin ijoolleen amma afaan oromootu hin beektu wanni sana afaan wanni irratti godhanii jiran afaan ingiliffaa irra godhanii jiran mucaan amma maal siin jaa ijoolleen takka takka okay siin jaa manuma keessatti kaati afaan maal okay siin jaa gidee iyyachuu godhe no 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 siin jaa mucummaan xiqqaan kun bar lakkii tana afaan oromootuu gara sirriitti hin barannee bar akkasiimi afaanuma naannoo sanii tanaaf ijoollee hin taphachiisinaa jechuu kiyyaa miti haa taphatan xiqqasho daqiiqa 15 daqiiqa 20 harkaa fuudhaa san booda tanaaf namni kaayoo guddaa akka hin agarre kaayoo guddaa qabatan sadarkaa irraa A irraa olii irraa gararree qabatan kanama godhu sadarkaa duraatti eenyu haadhaa fi abbaadhaa jechuudha. Waminahaa ammallee uluwul hadaf kaayoo ol aanaa irra wani nama geessu kaayoo ol aantu irra wani nama geessu ammallee kalammadaa ri'aayatu saahiba nubuuqi bitawjiihi wattashjiic tiisuu kam kajoollee ta'e keessaa faxinaa kajoollee ta'e keessaa keessaa aylii qabu san san joollee keessaa baasuu danda'u hiriyaa isaatti ida'u akka isaa faxinaa achi baasuu kana maaliif ni beekta addunyaan amma maal eegaltee amma biyyuma teenyaa maal eegalan seete ijoollee qabxii rarraaftee fiddu tana qabxii ol olaantuu fiddu tana kutaa 12 keessaa guuraniiti kutaa 12 keessaas kana keessaas kana keessaas guuraniiti iskoola kophaa banuu eegalaniif maaliif ijoolleen bar daaddaa miti kaa warri isaa hojii qara'an san daaddaan daaddaan isaanii nama sammuu akka isaanii qabu sammuu qara akka isaanii qabu keessaa wali guuranii high school kophaa banuu eegalaniif amma addunyaan akkasii bara amma biyya faranjiidhaa yoo fudhatte mucaa kee manumatti dhufanii ilaalan maal taphata mana keessatti mana hamaamaa ijaara hamaama ijaara maal ijaara ammaas mana gizee dhufe mana lukkuu ijaara akkasi kun uumatti injineerummaa qaba injineera kun fuudhanii iskoola injineera qofaa qaraasan jechuudha. Ka mana keessaa jira kaawwanniidha ijoollee jira keessaa ka gizee dhufu ani haakima je'ee isin ciciisaa je'ee ijoollee gizee taphatu ana isin wallaana an khabiira dawaa namaa heessabu je'ee taphni isaatu khabiirummaadha gizee taphatu. Ahaa mucaan kun uuma doktorummaa qaba fildii tana qaba jedhanii haakima doktoraa xiqqeenyumaan doktorummaa qaba qaraasan. Akkasuma kan hin agarree waa facaasuu beeku jira angabareedha. Manuma keessatti mucaan kun angabareedha isinirraa bittanii An qotee bulaadha ji'ee taphatu jira. Kanaas fuudhaniituma bakka albudaa fi bakka dachii dachii tana geessanii jechuudha. Akkasi ijoollee ta'e keessaa kamtu ijoollee irraa faxinaa, kamtu ijoollee ta'e keessaa aylii qabaa ogguu agarte fuudhiiti barsiisaa addaa kophatti, iskoola addaa kophatti, ilmii sheeka addaa bakka hifzii ta'us, bakka hadiisa itti dhudha'an ta'us, majlisa ergituus, beeki kaan amata 20 ta'ami keekun amatuma 5 6tti sunana liqimsee si dhufa jechuudha. Kana dandeettii ijoollee qaraa fi ijoollee irra hedduu ni maraata akkanaa kun hin danda'u gizee ijoollee qashaashaa tana keessa dhufe irra hedduu ka maraatuun kanaa bara. Ka irra hedduun madarsa qabee taaceroo qaba kun ka ganda keessaa gaaddisa lakkaa kun garteemi asrii ichi taa'ee ganama gaaddisa san ta'a asrii gaaddisa kana ta'a. Maal jennaan sammuu biraatiin deemaa bara. Sammuun isaati addaati bara. Sammuun isaatii fi obboleeyyan isaa wal qixaa miti inni. Haadha abbaa fuudhee bakka ajaa'ibaan geessin. Uumatti kana Rabbiin keessatti uume, maassaa keessa uume, maassaa ni beektaa, keessatti wanni uume uumaan isaa daa'imman garaa kana keessa jira moo daa'imman jettee baqeessitee baqeessitee keessaan gurra hin jin an daa'imman tamiin baana. Ani garaa isaa keessa daa'imman ilmiidha. Kuusa ilmiidha kanaa jira jechuu kiyya. Irra hedduu warri maraate ijoollee teessan keessaa kanaa beeka. Isinii afaan itti wallaale. Kanaa wajjin kanuma wajjin chuu jettanii gizee kana tumtaniis wajji tumtanii miskiinticha. Isa amala bareedaa qabu san, isa ilmii dila san qabu wajji cafeexanii kasi qalbii cabsisanii booda ofirraa siiloo wal xuyxe jechuudha. Akkas hin godhinaa. Jabaadhaa, walitti deebina. Galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكثير الجريح.